Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya warroonni maatii Shaggar Times taatanii Shaggar Times irratti waa'ee biizinasiidha wantoota garaagaraadha wal barsiisuuf wal qooduttidha kan fuulleffannu yookiin immoo kan xiyyeeffannu warroonni haarawaadha hundumti keessaniyyuu gara YouTube chaanaalii kennaa dhufuudhaaf baay'ee tokko galata guddaadha qabdanii subscribe godhaa isiniin jenna. Shaggar Times irratti waa'ee biizinasaa akkasumas karaa mallaqni ittiin argamuudha kan wajjin ilaalluu fi wal barsiifnu jechuudha. Isin jiruuf jireenya keessan keessatti sadarkaa bareedaarra yoo jiraattan haalata sadarkaa bareedaa sanarra geettan mallaqa yoo qabaattan haalata mallaqa san itti horattan beekumsa sakkaataa itti horattan namni karaa kamiin jijjiiramuudha danda'a. Karaa kamiin mallaqa argachuu danda'a. Karaa kamiin hojiiwwan baay'ee hojjechuu danda'a kan jettan nu biraan gahaa isiniin jenna. Nutis wajji taanee wal guddifnee wajji taanee hojii dabalataa uummanne wajji taaneetiin mallaqas karaa ittiin argannu wajjiin barbaannaa jechuudha. Kuni YouTube chaanaaliin kun jechuudha. Karaalee hojii ittiin barbaadan karaalee mallaqa ittiin argatanidha kan irratti xiyyeeffanne jechuudha. Hojiin dabalataa karaa kamiin argama? Mana madaamii qofa ta'ee hojii madaamii tokkocha qofa hojjechuun faayidaa qaba. Faayidaan qaba. Kan oguu isiniin jedhu dhiisaa jechuu kiyyaa miti. Hojii lama sadii hojjechuu dandeenya yeroo ammaa kanatti. Mallaqa mindaa nu kafalamu qofaan kushiinaa keessatti dararamnee kushiinaa keessatti dafqasii akudhan xuruurrannee qofa sun ta'anii yeroo boqonnaa keenyatti mallaqa haala kamiin argachuu dandeenya. Mana madaamii keessatti gubannee mallaquma nu jalaa nyaataniitumaan waggaa baay'achiin lakkoofsiisuu irra mallaqa salphaadhaan Itoophiyaa keessatti akkamitti hojii jalqabna gara biyyaatti yoo galle hojii akkamii biizinasa akkamiidha haala kamiin hojjechuudha dandeenya kan jennu irratti xiyyeeffannee hojjenna walitti himnaa jechuudha. Kanaafuyyuu maatii YouTube chaanaalii keenyaa ta'aatiin wantoota kanneen irratti waliin haa hojjennu isin jedha. Guyyaa har'aatitti as dura YouTube chaanaalii keenya shaashituu birratti waa baay'ee isinii dhiyeessaa turre garuu gara deebinee namoonni baay'een Itoophiyaa keessatti yogguu galee hojii kana hojjechuu barbaada. Hojiin kun haalataa kamiin hojjetama faayidaa qabamoo hin qabu waan jedhu gaafataa turte. Hojii kana keessa lukkuu haala kamii horsiisuudha dandeenya. Wagguu kana isiniin jedhu wantuma salphaa wantuma xiqqoo gootanii ilaaluu dandeessan namoonni tokko faayidaa osoo hin taane kan irratti xiyyeeffatan hojii san irratti xiyyeeffatu. Kana jechuun hojii qulqulluu ta'e hojii dhiqateetumaan taa'ee hojjechuudha suni biiroo mootummaa keessatti hafe zalaalamii hojjetta jijjiiramni hin jiru. Kun ammoo xurooftee dadhabdee kan mallaqa argattu faayidaa qaba sirriitti dhibbatti faayidaadha qaba. Mana ishee irraa kaasee hanga faayidaa ishee kan dhumaa kan jiran argattu nyaata isheedha wajjin ilaalla jechuudha. Gatiin bahee wanti hundi xumuramee lukkuu argachuu dandeenya dhibbatti tokkoffaa kan ta'e argachuu dandeessan nutu isinii qopheessa. Mana ishee dhibbatti bareedaa kan ta'e kan humna isinii qusatu kan yeroo keessan isinii qusatu kan mallaqa isinii qusatu argama sirriitti eessatti nu biratti. Kana hundaa qopheessineetiin isinii dhiyeessineetiin jira. Isin hojii kanarratti sammuu keessan amansiiftanii itti qophaa'u qofaadha. Okay. Manicha asirratti argitan kuni kan sibiilaa hojjetamudha. As dura haarawaadhaa miti. As dura isinii qopheessineetiin ture. Diizaayina kanaanis haa ta'u. Inni xiqqaan kuni lukkoota 50 hanga 60 ni qabata. Inni guddaan kun ammoo lukkuu 90 hanga 100 ni qabata. Kanaa olis 150 120 hojjechiifachuu ni dandeessanii jechuudha. Gatii manicha kana dhumarratti haalataatiin argattan karaa kennaan magaalaa biyya kamiyyuu haa ta'u. Kan itti aanu lukkootaadha. Lukkoon kunniin caacuti yookiin ammoo isaan falafalamanii kan guyyaa tokko irraa kaasee hanga ji'aa fi bulii 15tti argachuu ni dandeessan. Har'uma falafalamtee har'uma isinii kennan. Kan ji'a isinii kennama. Kan ji'a lamaa isinii kennama. Kan ji'a lamaatii ol faayidaa isin qabu gatiin isaa guddaadha isin hin baasu. Garuu guyyaa tokko irraa kaasee hanga ji'aaf bulii 15tti lukkoota argachuu ni dandeessan. Lukkuun gosa lamaan jira. Inni tokkoffaa kan ta'e lukkuun takkattiin ji'a tokkotti kallee 300 dhaluu kan dandeessu bombaasaa isa jedhamudha. Inni lammaffaan ammoo saasoo isa jedhamu jiddu galatti kan dhalu jechuudha. 150 hanga 200 waggaatti dhaluu kan danda'u lukkuun takkaa jechuudha. Lukkoota kanniin lamaantu jira. Lukkoota kanniin lamaani kan guyyaa tokko ni argattu kan ji'aa fi bulii 15 ni argattu. Gatii isaas isinii dhiyeessinaa jechuudha. Okay,
lukkuu dhibbarraa kaasee hanga dhibba lamaatti gatii isaadhaa yookiin ammoo faayidaa isaadhaa wajjin irreenneetiin hanga dhumaatti wajjin ilaalla. Kabajamtoota hordoftoota keenya nu wajjin jiraadhaa. Gurra keessan nu ergisaa. Hojiidhaan tuffatinaa. Hojii xixiqqoo kanarrattidha kanaaf mallaqni. Hojii xixiqqoo horii horsiisuu, lukkoota horsiisuu, horsiisa kamirratti iyyuu yogguu hojjettanii bu'a qabeessa taatu malee akka biyya ormaatti dararamtanii maatii keessa wajji teessanii biyya keessan keessa teessanii boqonnaa argachaa yoo xiqqaate waan biyya arabaatti argattu caalaa argatta malee achi gadi inumaayyuu hin argattu. Wanta biyya arabaatti 15,000 yoo kasiin kennan taate 15,000 Itoophiyaa keessatti hojii barbaadde hojjettee ni argatta. Kana beeki yoo hojjettee jechuudha. Okay. Lukkuu dhibbaa fakkeenyaaf yoo kan horsiiftu taate gatiin lukkuu tokkoodhaa birrii 70 inni tokkoffaan kan ji'atti waggaatti kallee 300 lukkuun takkatti dhaluu dandeessu kan guyyaa tokkoodhaa yookiin ammoo caacuutiin akkuma falamtee isinii kennamu takkattiin ishiidhaa qarshii Itoophiyaa 70dha. Saasoo inni jedhamu inni lammaffaan ammoo qarshii 50dha. Tan akkuma dhalatteen jechuudha. Lukkuu dhibbaa fakkeenyaaf yoo kan horsiiftu taate isa tokkoffaadha kan inni lammaffaan faayidaa isiniin qabu isa tokkoffaadha. Addeen kuttu guyyaa guyyaatti dhalti waggaa ishee eeggatteeti kan dhaabdus. Birrii 70 bittaa tan guyyaa tokkoodha. Kan guyyaa tokko birrii 70 yoo kan bittu taate fakkeenyaaf lukkuu dhibbaa hin horsiifta yoo taate isiin dhibbaa qarshii 7,000dha jechuudha. Birrii 70 tamaan. Birrii 70 qarshii 7,000 lukkuu dhibbaa yoo bittee lukkuun kunniini ji'a 4 booda hallee buusuu ni jalqaban. Ji'a 4 boodattidha hallee buusuu kan jalqaban. Gaafa ji'a 4tti hallee buusuu jalqabanii guyyaatti hallee dhibbaa ni argatta. Hallee dhibbaa kana qarshii 7 hadha birrii 8 ni jirti. 9 ni gurgurama magaalaa tokko irratti hanga 10tti gurguramaatiin jiru. Jiddu galeessa kan ta'e 7 irreennaa jechuudha. Lukkuun dhibbaadha hallee buusuu wagguu eegalte. Erga buusuu eegaltee guyyaatti dhibba yoo kasii buutu taate guyyaa tokkotti qarshii Itoophiyaa 700 argattaa jechuudha. Guyyaa tokkotti. Guyyaa tokkotti qarshii Itoophiyaa 700 yoo kan argattu taate baay'isuu 30 jettaan qarshii 21 ni argatta ji'atti. Lukkuun dhibbaarra. Lukkuun dhibbaa kuni lukkuun dhibbaadhaa nyaata isiitti yoo seenne lukkuun dhibbaadhaa guyyaatti kiiloo 10 nyaatti. Guyyaatti kiiloo 10 nyaatti. Ji'atti ni reeddaa jechuudha. Guyyaan kiiloo 10 yoo kan nyaattu taate ji'atti kiiloo hangamii nyaatti kan jedhus herreega baaftee ni argattaa jechuudha. Ji'atti isiin kan nyaattu qarshii 7,200 ni nyaatti. 7,200 yoo kan nyaattu taate 21,000 ni hojjetti ji'atti walumaa galatti. Killeen isheedha 21,000tti ni gurgurama. 7,200 yoo keessaa baafte 13,800 ni argata. Ammasi qorichi kennamuuf ni jira. Yoo xiqqaate ji'atti birrii 500 hanga 800 qoricha si ji'atti ni kennita. Qarshii 13,000 ati ji'atti ni argata dhibbatti sirriitti yoo hojjetti xuraawaa si jalaa baasu sirri baaftee uf qusachuu yoo baatte ati ji'atti qarshii 13,000 ka birriin takka keessaa hirdhifamne ni argatta jechuudha. Fakkeenya maatii sa'aatii yeroo hunda hin baadhattu. Ganama ni kennitaaf guyyaa ni kennitaaf bakka si'a lama qofaadha jarri kan nyaattu. Achiin booda bishaan jiraa ni kennitaaf. Guyyaatti si'a tokko jalaa ni harta. Achiin booda bakka barbaadde dhaqi. Barbaaddu saqqalan barbaaddu ciisi barbaaddu deemi barbaaddu dhii. Akka mana arabaa sanitti sa'aatii 24 dhaabbattee hiini keessi citee danfa si'a 15 haa xaawwattee hin jiraattu. Haala salphaadhaanii hojii kanatti yoo seente dhibbaan dhibbatti bu'a qabeessanii taataa jechuudha. Kuni kan lukkoota dhibbaati. Fakkeenyaaf lukkuutu dhibbaadha. Birrii 7,000dhaan bitte. Lukkuu 200 bituu ni dandeessa, 300 bituu ni dandeessa. 200 yoo kan bittu taate ji'atti atini qarshii 25,000 fi 600 qoricha keessaa baaftee nyaata jaraa keessaa baaftee 25,000 fi 600 ni argata. 25,000 ni argata jechuudha ji'a tokkotti. Lukkuu 200dha. Qarshii 14,000 bittee mana kan lafarraas yoo taate akkasumas kan sibiilaa yoo taate ati qarshii 1,150 hojii yoo eegalte ji'atti ati xiree 25,000 ni argata jechuudha. 200 yoo horsiifte 100 yoo horsiifte qarshii 13,000 ni argata. Hojiin kun
akkuma salphatti ilaalamuu danda'a. Hojii qulqullina hin qabneedha jedhama. Dhumachuu dandeessi jedhama. Du'uu dandeessi jedhama. Wantoota garaagaraatu jira. Dhibee yoo dhufe namni illee numa dhuma. Namni illee numa du'a. Ati horsiisuuf deemtullee numa duuta. Mana rabaas yoo hojjatte numa kasaarta. Jaalalaan si harkaa nyaatanii maatiin si harkaa nyaata maal maaliin abbaa warraa si harkaa nyaatama. Soo kunis kasaaraadha. Kuni maalidha? Ati hojii kee irratti xiyyeeffattee mallaqa eenyu kenna eenyu baasa jettee utuu xiyyeeffatte maatiinis si nyaatu jaalalleenis si nyaatu abbaan warraatis si nyaatu. Hojii kanas ati sirriitti yoo hojjette dhibeen jaran ajjeesu yoo guyyaan gaheef malee ati sin kassartu yoo sirriitti hojjette jechuudha. Kanaafuyyuu hojii yoo hojjettan kassaruu nassaruu wantoota jedhamutu jira osoo hojjennu hojjettee yoo kassarte hojjettee yoo nassarte haala samiirreega malee teettee tumaanii lukkoonni ni dhumti saani ni du'a bal atillee ni duuta. Kanaafuyyuu hojiin Itoophiyaa keessa ni jira dhibbaan dhibbatti ni jira. Maal barbaada? Ka'umsa barbaada. Namni waan hojjetu hin dhabne waan ittiin ka'ee hojjetu dhabe malee wanti beekuudha qabdan. Kan biyyaa bahusi 50,000 100,000 baasee kan biyyaa bahu. Itoophiyaa keessa 100,000 150 osoo hojjete dhibbaan dhibba hojjechuudha ni danda'a. Achi soo deeme kassaruu danda'an beekamu. Biyya keessa 100,000 hojii jalqabatu kassaree hojjeta. Biyya rabaas yoo hidhatte barra kassaruu dandeessa. Biyya keessatti hojiin hin dhabamne wanta itti hojjetantu dhabame malee ati baajata yoo qabaatte kaapitaala itti hojjetu yoo qabaatte kaapitaala guddaa isaa ta'u xiqqaani hojii kamiyyuu jalqabuu dandeessa. Kanaafuyyuu warroonni gaafataa turtan ammas lakkoofsa isinii kennu kanaan lukkootas isinii qopheessinee mana lukkootas isinii qopheessinee akkaataa hojjetanii isinii qopheessinee hojjechuu qofaadha. In kassartan faayidaa guddaa argattu malee faayidaan dhabde namni hojjete kamiyyuu kan faayidaa dhabe inumaayyuu jiru addunyaa kanarratti. Maalidha rakkinni? Waaf akka hojjetuu fi maal akka hojjetu qofa yoo beeke hin kassaru. Yoo hin beekne ammoo yoomiyyuu faayidaa qabeessa hin ta'u jechuudha. Kanaafuyyuu hojii bu'aa qabeessa kan ta'e keessaa tokko kanaadha. Hin tuffatinaa. Isuma kanaan ammoo yeroo biraatti amma fakkeenyaaf caacuti falafalamte bitattanii horsiisuudha kallee irraa argachuuf. Caacutuma kana haala kamiin uumuu dandeenya? Maashinaa fi faayidaa isaas viidiyoo biraatiin qabadhee kan isinii dhiyaadhu ta'a. Horsiisa lukkuu horsiisa horiidha qabadhee kan isinii dhiyaadhu ta'a. Isinis wanta isinii hojjetamuudha barbaaddan biizinasa hojjechuudha barbaaddan shamaras haa ta'uu dhiira heloo qofa jedha achi boodatti nuti hojiitti hinneetiin isin agarsiifnu yookiin ammoo isin biraan geenne jechuudha. Kanaafuyyuu namni lukkuudha 100 barbaadu lukkuun takka qarshii 70 isa tokkoffaa kan ta'e inni lammaffaan qarshii 50 akkasumas mana lukkuudha kan lukkoota 90 hanga 100 qabatu argachuu yoo barbaaddan kan 50 hanga 60 qabatu argachuu yoo barbaaddan manicha kan isirraa argitan kanaadha. Gatiin isa tokkoffaadha qarshii 70,000dha kan lukkuu 60 hanga 90 hanga 100 qabatu qarshii 70,000 kan lukkuu 50 hanga 60 qabatu qarshii 35,000dha. Kanaan heloo yoo jettan magaalaa barbaaddanitti biyya barbaaddanitti isinii qophaata lukkuu yoo barbaaddani mana sichas yoo barbaaddan faayidaan lukkuu 100dha ji'atti qarshii 13,000 ni argatta. Kan 200dha ji'atti qarshii 725 ni argatta. Kana dhibbaan isinitti himna jechuudha. Kanaafuyyuu karaa kamiin mallaqni argama karaa kanaan mallaqni argama haala kamii hojii dabalata haala kanaan hojii dabalata kana qofaadhaa miti karaalee baay'ee qabannee dhiyaanneetiin jirra. Irratti hojjechuudhaaf warroonni barbaadan YouTube chaanaalii keenya maamila taati achirratti nu hordofa nuti yeroo yeroodhaan biizinasa hojii dabalata karaa mallaqni ittiin argamu ni jira. Kan isinii qopheessu ta'a nu hordofuu keessanii baay'ee tokko galatooma viidiyoo biraata guddeebitti nagaan nu tura share like gochuun dagatana YouTube chaanaalii keenya subscribe godhaatiin irraa fayyadamaa isiniin jenna. Bye.